ها قلتو في كوتان أنباتا ونياتو جرتو يو أرسيسي كومان دوتاتي مالي كوتان بران قبدي نولي ونمخانتو هربا ندوه دو أكا درا أمان تان أرغتان كانا درا ندورا أرغتاني duraan argitanii ka akka isin yaamne isin affeerree dhuftanii jettanii wanni kun hundinuu asi hin ga'u nu ammallee wanni namallee qeequllee uduun taane diqqoo qalbii isinii cabnee jirraa yoo warra Dubaay taate ani hadda Nuuraddiin garaa kee rabbi beekaa nama 750 kanarratti sitti himaa kabajaa namaanii qabdaa yoo nama duuballee namaa waa jette namarra waan jettu أصادق ويتيما نمرتي وانجتو دامني نامني نوتي دفودا بامي so kanaaf wanni kun dhaabbachuu qaba isiniin jenna nullee anillee warra haa dhaabbatu lolli kun jedhu keessa harka shanan kiyyaan harka ol baasee wanni kun haa dhaabbatu ka jedhu itti gammachuu qabu ana fa'a so waan kana kaleessallee telefoonallee direct mallaqa itti dhaadhee si dhayeera koy abba haqa takati dubadde radu badda koy gabi rati lolin dabbata asuman deebita dagai asuman deebita lolin dabbata usmi yedirra qabna hanni hada batumo jaabu wujetta tanu magasirra mai qabadda bari wadi sinin jedhu wa takati jira sunille wanni wa hannamiti wanni akamta ebetani namni nama walin dalagu tokko wa takatu asirra be kamu dabe namni nama walin dalagu tokko yoka suqi bane dalaga dalagu namni mallaqni nama wajiddu seenu ni danda hattu jechuun qawwe nama qabani nama raafuudhuudha so kanaaf dhuga namni waa'un nama ka fuudhu deebisuu qaba jedhaani malee amma suutuma suuna beettani dagadheenillee ka isin nama waraanina namni waa hatee ammaan tana qawwe itti qabee hatu hin jiru so kanaaf mallaqni namaa yoo isinirra jiraate Nuuraddiin baabaa haqni namaa yoo isinirra jiraate akka galchitu abdii rabbiin biraa isin qaba sibiraa isin qaba lammaffaa ati ambasandara waan gadaa taateef gadaa rustulentii waan ambasandara isaa taateef reef aanaallee reeffatti aansan yoo inni waa balleessellee isa qabattee ambassador jechuun wanna spokesman isaati jechuudhaati right hand isaati jechuudha am I right akaswami yeah so waan yoo inni balleessi kana balleessite kanaaf si himatan kootu kana kennu yoo jetteen yookaan yoo dhiyaatee yu namattuu dubbate namni uf danda'e hin jiru rabbii malee namni uf danda'e adda ufii dhaabate rabbii malee hin jiru mallaqni abbaa kamiyyuu waan godhu ansi malee hin jiraadhu adha dhugaa kiyya maal jennaa yoo du'esitu na awwaala ijoollee tana malee hin jiraadhu isitu na awwaala mallaqni nan awwaalu wariinni qabanillee wariinni dhufallee ni dhufallee namni hundinuu waan xiqqaatus guddatus xiqqaatus waan buluun ni qaba kanaaf akka warra Dubaayitti diqqoo wanni isin gootan nama tuffattanii tuffiisan dhiisaa jedhaa kanarraayyuu isin balleessitan jedhee useen jiru ijoollee tana itti booyaa halkanii guyyaa usme rabbiin isa haa kabaju abbaa haqaa ijoollee argitan taniin hunda itti ol bahee ijoollee taa'a jaarsaa dubbadhee isinirraa dhabe jedheen galle taa'a jedhee asirraa lolu jira iyyuu jira kunoo wal qabadhaa isiniin jedhan warri Dubaay wal qabachuun beektanii wal qabadhaa tokko ta'a ati na qabadhu yoo awwaa balleessa abbaa Abdalla kana balleessite usmeen kana sirraa fedhaa kenni jedhiin nagaa labsuun ka afaaniitii miti jummaa salaannee rabbii kennaaf sujuuda buunee deebi'u jirra namni hundinuu ka asrii kennu kan hin beeknu kana isinitti dhaamadhaa ani tiyatanumaa qalbii isinii cabnee jirra warra Dubaay
wanni qalbii isin cabne nama tuffachuudha jaarsa tuffachuudha jaarsi lafee duddaa ka oromooti boota hundattu addunyaa hundattu amalal mana murtii jechuun jaarsa jechuu bar mana murtii jechuun jaarsa jechuu nulle akkasuma murtiin teenna gadaan bullaa aadaan bullaa islaamummaan bullaa yoo islaama taane kana isinin jedha yoo jecha keessatti isinitti mufachiisee jiraadhe na aartanii jiraatan dhiifama jedha tan irraa bu'eeraan. Okay, guddaa galatoomi Abba Abdallah atis baga nagaan dhuftee hundaa ol akka amma isin haasaa jirtan kanatti qalbii isinitti cabne waan jettu kaaftanii jirtanii nutis akka jiraattota biyya kanatti dhugaa rabbii dubbachuuf warri Dubaay hedduun isaanii ol baanillee dubbachaa jiran argaa jirtanii caba qalbii moor akka Oromootti osoo hin taane as faamiliiyyuu qalbii walitti cabnee jirra amman. Cabni kun immootu caba mallaqaan deebi'u miti. Mallaqni hin deebi'u. Mallaqni yoo dogongorri illee jiraate akka hin ta'inna akka malee hin ta'inna bakka argachuun isaa waan hin oolle. Kun uumaa fi uumama kaleessa jiru. Haa ta'uuti garuu arrabni lafeen qabu lafee nama cabsa akkuma jedhan san har'a nuti ofii kennaa ol kaanee akkaataa kanaa yoo ol cabsinu akkaataa kanaa yoo ol abaarru akkaataa kanaa yoo ol xiqqeessinu kanneen fageenyarra jiranii fi saba biraa ta'an afaan wallaalanillee kanneen afaan beekan translate godhaafii jiru jechuudha. So nuti akkaataa kanaan gadi baanee wal xiqqeessuu irra mallaqni homaa miti. Haqa galchaa osoo hin taane cabnana qalbii fi qora dhageettii gurraa namoota hedduu ga'e kana arrabsoo kaleessa turerra kan dhufaa jiru kan har'a itti deemamaa jiru kun moor waliin nama jabeessaa deema addaan nama fageessaa jira deema. As faamiliillee addaan fageessaa deema. Kanaaf wanti nu godhuu qabnu tokkoo fi tokko wal argu jechuun arrabsoo akkaataa kanaan dhufe kana akkamitti qabbaneessuu dandeenya. Fakkeenyaaf namoonni tokko Frank ol gochuudhaaf wal arrab ani amma dhuguma rabbiititti Frankina fakkaachaa ture. Me dubbiin teeti afaan isin badin achumatti qabadhu. Abrin telle akka qotamtu beeki akka islaamaatitti illee isin maaliif chaansii nuu dhabdanii jaarsatu Dubaay keessa jirre moo nama guddatu Dubaay keessa jirre moo hayyutu Dubaay keessa jirre moo beekatu Dubaay keessa jirre anamma addatiya lafa biyya jiru kana keessa addatiya jira argite biyya jiru kana addatiya keessa jira ammoo akka addatiya keessa jirutti si'ii Dubaay jirtu anaa biyya tana keessa jiru na qabachuu dandeetta jedhee yaada usbee mucaan xiqqaan kun na qabata jedhee yaaduu qaba isin namni isin qabatu maaliif dhabame maaliif nu dhuftanii walitti dhufnee waliin dubbachuu dhabne haga an ciqqame kun dhimma kiyyaa miti sitti bilbilee namni ani itti bilbilin hin jiru Dubaayitti mallaqa itti naqadhee daarektiin isinii bilbilee maaliif nu dhufuu dhabdan maaliif waliin dubbachuu dhabne wanni kun silaa haganan deemu ijoollee tanaan ol baatanii namni tokko hin dubbatinaa jenneen jaarrummaa irra jirra nuun hin jenne haa jettu usmee faati namni tokko haga dhaalle haga isinillee nu duqqeessitanuyyuu ka mallaqaatiif ka nama wallolee dhiisi nu gara jaarrummaa kennaatitti haga dhaayyuu ol baanee hadha ganama tadhumaati rabbiin sodaadhu jedheen jum'aa deemu jira amma jum'aa irraa masgiida yoo samseen irraa amma ba'u jira usmee rabbiin sodaadhu jedheen maqaa nama dhayin namallee xiqqeessin waa takkallee jedhin asirraa bu'i jedhee biraa bu'e. Kuno tana jira yoo dandeetta wal qabadha an amma ilma kiyya namni mallaqa irraa fudhate hin jiru niitii tiyya namni waa godhe gudeete hin jiru an wanni lolu jiruufi akka namni walitti hin buuneefan wali bu'iinsi haa dhaabbatu jechaadha chee yoo jedhan harreen hundinuu gurra dhaabdi jedhan saniif isinitti dubbatu jira akkasi. Ila Abba Abdallah deebisi gaafadhe kana naa deebisi. Abdallah aasaa kiyya addaan na kutte aasaa dhugaa rabbii silaa dubbachuu barbaadu hunda na keessa facaafte. Walumaa galatti waan ati amma dubbatterra dhaabadhe yoo ka dubbadhu taate warri Dubaay akkuma argaa jirtu kana dur irraa jalqabee hanga ammatti social media kana follow up hin godhan. Namoonni gurguddaan ati beektu taargeettiin isaanii TikTok kanarratti miti. Lafarratti
dubbiin tun gaafuma jalqabde qilleensarraan jalqabde lafarratti miti osoo dubbiin kun hin ka'in namni kenna yoo dhabu akka itti wal waa gaafatu qaba fakkeenyaaf dubbiin kun jalqabarraa anatti dhufe an akkaataa ittiin waliin haasaa ture sagalee si ergee jira dhageeffattee jirta jalqabarraa jechuudha yoo xiqqaa naan ergine waako naan ergine okay naan ergine waako already nama meeqa forward godhe namoota sila akkaataa kanaan nama arrabsan hundatti forward godhee jira ammas taanan irra deebii dhageeffadhu ani osoo inni ka orgatu taate asiyumaniiti akkuma ilma namaa tokkotti dhoorgatee jira dhoorgachuun isaa kun sirrii miti argaa dhagaa jedhee namoota silaa nama biraan gahuu qaban biraan gaha akka akkas hin taane hin kennaafi rakkoon hin jiru akkaawuntii na argamu jedha maarree akkaawuntii na argamu jennaan akkaawuntii akka kaleessaa kana haa ta'u akka har'aa kana haa ta'u isiin akkaawuntii ergiteef akkaawuntiin kun sirri maa jedhee barreesseef as the same day as the same time na gaafattee anillee ka isaa erge saa wal fakkaata account is difference akkaawuntiin baabanna erge kuniifi akkaawuntiin ati na ergite kun gargari kamii jedhaan akkaawuntii isiin narra ergite san anarraa'u eega arrabsoo eegaltee booda haayite iskiriinshuutiin hin jira kan maqaa isiitiin bilbila isiitiin naa barraa'e irra deebitanii ilaaluu dandeettani guyya tokko haadha baatee ani jecha badaa jedheen hin beeku kabaja guddaa qabaaf kabaja san keessaallee wal baasaa jirra nuti ilmaan haadha takkaa ilmaan abbaa takkaa ilmaan ganda takkaati akkaataa kanaan wal cabsuun immoo barbaachisummaan qabu jecha isin jettan irratti abbaa abdallaa isin nama guddaa nama yeroo baay'ee namni yoo wal dhabe gidduu seentanii araara buuftan keessaa isa tokko namni kun gaafa paablik dhaqeetiniin akkaataa kanaan dubbatu akkaataan adeemsa isaa sirrii akkan turre nama san amansiiftanii itti himtanii dubbii kana eega qabbaneessitanii booda garamitti deema ka jedhu waan wal nama gaafachiisuu miti hunda dura mallaqni kun hin dhoorgatamne turuun isaa mootu as relation waliin qaban akkaataa isaan walitti dhi'eenya qabaniin turuu danda'ee jira sagaleen barreeffamni isaa fi isii bira jiran murteessaadha maarree innis ol bahee waan kana dubbachuu dhabuun isaa dubbataa salphisuun jalaa cal'isu waan jedhu filatee cal'isee taa'aa jiraa jechuudha nuti akkaataa kanaan guyyoo rabbiitirraa ajandaa wal godhannee wal xiqqeessuun kun naanna'ee cabna waliinii osoo hin taane caba daangaan qabne nutti fiduu danda'a jedheeti amanaa kanaaf usmii yaaga tokko sagaleellee qabee fi bilbilee fillee ture ijoolleen keen yeroo baay'ee koomantiidhaan nu arrabsan hubatanii ta'u osoo hubatin ta'u haasaa namaa osoo identify hin goone wal arrabsuun walirra duuluun wal xiqqeessuun akka kutaatti deemaa jira fakkaata fakkeenyaaf ijoolleen kutaa kennallee ka isii deeggaran jiran ka biraallee akkasuma kutaan kutaa cabsuu gandi ganda cabsuu akkaataa kanaan immootu wal balleessuuf deemuun hin barbaachisu dhaabbadhaati ilaala arrabsoon akkaataa kanaan deemamu daangaan qabu daangaa itti godha daangaa kan itti godhuu danda'u warruma miidiyaa kanarra jiranii warri Dubaay xiqqaarraa hanga guddaatti paablikiidhaaf bakka hin kennan kana sirritti beeka lafarratti waan itti dhaqe yoo jilbaan itti dhaqe jilbaan sii deebisa waan kanarratti deebisuuf ariifataas hin jiran dubbachuuf deemallee hin jiran maaliif